Gaara hurriin marfamee shira haqa dabaalee dhugaa kee ormi dhiibee boolla geessee awwaalee dharatuu dhugaa caalee lafa raasee bubbisaa kanatuu na tuttuqaa kanatuu na dubbisaa garuu abdiin qaba akkanatti naftu qeeyiroon ati jaarte si dagattee raftu sannata hin gaarri dhaamoteef dalloo dhaquun hafaaree namni hayyuu fi dhabe dirraan ciisee rafaaree waa xiqqoo mayyinee akka daa'ima harmaadhaa gu'ee hacaaluu dagannaaree dhiira dhugaa ciniinee du'e moo hayyuu dagannaree kanuuf qaallittii seene meeqatu dhala dhabee nuuf kola'ee maseene katufne hin arraabnu haqqifneen nyaannu haqqee kaayyoo jala hiriirra kaayyoo jawaariif baqqee akkamiin lammii ganuree dhiigni hacee lola'ee irroo nageessoo kalee oromoodhaaf kola'ee dhugaa sabaa ciniintee seente mana dukkanaa olola ooftuu miti goota jechuun akkana duunu hacaaluu biraa jiraannaan si bira dhufnaa lubbuu doo hin oolleef sagal ormaa guggufnee hin jiraannu tarsiimoo keetiin qaramne jarattii qabnee jirra morma ishiitti maramne atis abdiin murin beekta jaalala qomoo si baasuuf wareegaman dhiiraaf dubri oromoo ati mootii biyyaati ka onnee sabaa moohe fanjiin jaalala keetii oromiyaa keessa dhoohe yoo si taate malee rakkoo tana keessaa eenyutu nuun ba'aa maandellaadhas hin jedhuu maandellaanuu si ga'a reeffaa fekeraan isaa qabritti haa eebbifamu lakki innuu sin ga'u hanga keen leellifamu laappitooppii takkittiin masaraa caccabsitee jara ormi sagaduuf maqaletti galchite bifaaf bareedumaa miti kanaaf hundanuuf caalta rakkoo haadhayyeessaa jagatiin ilaalta qeerroof qarreen dhumattee ulfi garaa hin hafne sirna sana cabsuudhaaf jawween gaaf tokko baqatee hin rafne gaafa rakkoo fi bal'os qeerroo keetiin dhaadatta orma jala hin deemtu kophaaf taatee dhaabatta wayyaanee wajjin jira jedhanii maaf sirratti ololuu jarru qoonqoodhaaf malee qomoof yaadee hin lolu finqila labsitee qeerroof qarree gaaftee wayyaanee jarri ergamtuuf ati loltee biyyaa baafte sirna du'e ijaaruuf uumaa wal lolanii maqaa kee xureessu sobaan ololanii dhugaa keettu awwaalame shoror keessaa diinaa kanatu na gubee keessa koo ciniina egaa aarsaa hedduu kafallee cabsinee sirna moofaa jijjiiramichummaan nu finne hidhatti ol nu oofa gurbaa tokkotu jira diimaan hoggansi qeerroo ka ejjennoon isaatus jabaatu akka feerroo galaana beekumsaa yuunivarsiitii irraa waraabbate soddaan nugusa faarsinaan didee dura dhaabbate qabsoo qeerroo gurguree dibbee sobaas hin tumu osoo ilmaan hiyyeessaa rasaa dhageetiin dhumu dide kaa diimaan kiyya maaliif kan ganda dhaqu ani ufiif uf ga'u ormaan walitti hin baqu ilmi arsee xummuggaa kutannoon hunda caalee natu badeemii jedhe kan bullallaa wacaale natu badeemii jedhe sobdee teessoosiif qabee dhiiga qeerroof qarreettu hangana gatii dhabee qabsoon qeerroo hatamee diinni sobeenu seene saanni kenna kan dorrobe osoo hin dhalimma seene konkolaataa deemaa jiru gommaan bismaaraan urame qabsoon qeerroo fi qarree gantuudhaan gurgurame dooniin nuti yaabne gama nuun hin ceetu yaa fira kottaati irraa bu'aan irraa bu'een jira jedhee falma murteesse har'as akkuma kalee biyyaa hin baqaddu jedhe waan fiddan fidaa malee harreen fe'amuu malee of hin beekne fe'atu warra ka ormi nyaateef ufii quufee dee'atu sirni du'e lafaa ka'ee maqaa keessaniin nu bitaa sichi firummaan qabnu nuufis hin abiddaa fi citaa calanqoo fi aanoleen seenaa dhugaa haaltanii dhoksuun dandeessan garuu hanga feetan yaaltanii jedhee aariin as ba'ee dhagaaf mukatti bu'aa biyyaa hin baqadhu jedhe ummata wajjin du'a xiiqiidhaan biyya raasee dhagaaf mukatti bu'aa biyyaa hin baqadhu jedhe ummata wajjin du'a ajaa'ib muran jennaan quba shame yaalanne isa duraa dhiifama gooneerra so dhufu akka nun haalanne araarri viidiyoo inni duraatu hin tolle isa baranaa kan ammoo akkan araaramne wal lolle ka duraatu seena haa jirra siniin jechuu keenyaaf fira yaa ijoollee abbaa duulaa warra garaan gumbii shiraa waa tokko siniin jedha na amanaa yaa sabaa gantuun bulee singanaa jawwee keessan dhaqqabaa yaa warra dhiigaan tokkoo lafeef fonkoo keessanii
jiraachuuf wabii dhabdanis baga har'a geessanii. Kaluu hin jiruuf malee silaa isin biran dhaqaa dhugaadhaan isin jaalladha jaalala uumummaa haqaa galatooma.